Akkam ooltan, dhaggeeffattoota keenya. Sagantaan raadiyoo BBC Afaan Oromoo Jimaata galgalaa kunoo eegaleera. Isaan gurguddoo keessaa Atileet Salamoon Tufaa teekwaandoo yeroo jalqabaaf Olompikii irratti Itoophiyaa kan bakka bu'e komiin qabaa jedhe. Homaa nan deeggare, wal dorgommiin hin arganne. Training camp tokkoon deemee Jarman ji'a tokkoof, isallee karaa waamee qanin isa naaf ittisisanii wal dorgommii lammaffaa irratti. Yuunivarsiitiin Booranaa yeroo jalqabaaf barattoota simachuuf hojii fuulduraa isaa irratti. Uftaanee barannee, uftaanee qorannoo hojjannee, uftaanee tajaajila uummataa hojjannee. Akkas jechuun ufta'u jechuun aadaa ofii, duudhaa ofii, eenyummaa ofii. Rakkoo naannoo Tigraay wal qabatee UN hanqina deeggarsaa namoomaan mudate furuuf torbanitti birrii miiliyoona 300 barbaachisa jechuuf kaanis qabna. An Zalalam Taaddisaatii, turtii gaarii. Dhaabbata Biyyoota Gamtoomanitti qaamni deeggarsa namoomaa qindeessu kaaba Itoophiyaa bakka waraanni mootummaa fi humnoota TPLF itti hammaatetti deeggarsi namoomaa dhumeera, maallaqnii fi boba'aanis akkaan hanqateera yookaan xumurameera jechuun akeekkachiise. Qaamni UN deeggarsa namoomaa qindeessu kun rakkoo gama deeggarsa namoomaa mudate kana furuuf torbanitti doolaarri Ameerikaa miiliyoona 6.5 yookiin immoo birrii miiliyoona 300 barbaachisa jedha. Firaafoolii Dhugaasaa gabaasa qabdi. Dhaabbata Mootummoota Gamtoomanitti qaama deeggarsa namoomaa qindeessu irraa qindeessaan deeggarsa namoomaa damee Itoophiyaa kan yeroo Giraant Le'aatii adeemsi deeggarsa dhiyeessuu Itoophiyaa danqamuu ibsaniiru. Qondaalli kun akka jedhanitti, deeggarsa namoomaa danquun gaaga'ama namoomaa kaaba biyyattii, keessumaa Tigraay keessatti uumamee jiru akkaan hammeessuu danda'a. Dhaabbatichi ibsa isaan naannicha keessatti namoonni miiliyoona 5.2 ta'an yookaan 90% ta'an gargaarsa nyaataa hatattamaa barbaadu jechuun, namootni 400,000 ta'an ammoo beelaaf saaxilamaa jiru jedha. UNICEF akka akeekkachiisetti, Tigraay keessatti daa'imman 100,000 ta'an ji'oota dhufan 12 keessatti hanqina nyaata madaalawaa lubbuuf yaaddeessuuf saaxilamaa jiraachuu fi kunis kan amma dura rakkoo wal fakkaataa waggaa waggaan mudatuun wal bira yoo qabamu dachaa 10 ta'a jedheera. Deeggarsa namoomaa naannichaaf dhiyeessuun naga qabeessa ta'ee jiraatus, naannoo Tigraayitti deeggarsa galchuuf uggurri akka jiru dameen dhaabbatichaa Itoophiyaa jiru ibseera. Karaan takkittiin deeggarsi gara Tigraayitti seenu karaa Affaar ta'us, adeemsi deeggarsa gara sanatti imaluuf eeyyama kennu akkaan harkifataa ta'uun danqaaleen hojimaata deeggarsa fe'anii imaluu akka malee ulfaataa taasiseera jedha ibsichi. Kuusamni deeggarsaa maallaqaa fi boba'aa akkaan xiqqaateera yookaan xumurameera kan jedhu jaarmiyaan kun, kuufamni nyaataa naannicha ture Hagayya 20 darbee xumurameera jedha. Waraanni Tigraay eegalee hanga ammaatti gaaga'ama namoomaa dhalateef deebii kennuuf deeggarsa konkolaataa fe'iinsa 3,900 barbaachisu keessaa kan naannicha galuu danda'e konkolaataa 335 qofa akka ta'e ibseera. Rakkoo kana furuuf mootummaan Itoophiyaa deeggarsa namoomaaf hayyama akka kennuu fi haala akka mijeessuuf dhaabbanni kun gaafateera. Gama biraan, Dhaabbata Mootummoota Gamtoomanitti ambaasaaddarri Ameerikaa Liindaa Toomaas Giriinfiild Gaanfa Afrikaatti bakka bu'aa Gamtaa Afrikaa kan ta'an pirezidaantii duraanii Naayijeeriyaa Oleesuun Obosaanjoo waliin bilbilaan dubbachuu ibsaniiru. Ambaasaadar Liindaa Tiwiitar isaanii irratti ergaa barreessaniin Obosaanjoon Gaanfa Afrikaa bakka bu'uun Gamtaa Afrikaatiin muudamuu simataniiru. Kan itti aanuun, daandiin qilleensa Itoophiyaa bineensota daldalaaf oolan osoo isaan lubbuun jiranii biyyoota lixa Afrikaa irraa gara iddoowwan garaa garaatti imalchiisaa jiraachuu qorannoon taasifame tokko mul'ise. Qorannoon kun dabalataan akkaataan bineensoti kunneen ittiin qabaman suukaneessa akka ta'ee fi karaa bineensota kunneenii weerarri vaayirasii tatamsa'uu danda'a jedheera. Firaafoolii Dhugaasa. Jaarmiyaan eegumsa bineensotaa irratti hojjetu World Animal Protection jedhamu qorannoo gaggeesseen, daandiin qilleensaa Itoophiyaa bineensota bosonaa biyyoota lixaa fi giddugala Afrikaa keessaa fe'uun gara biyyoota garaagaraatti geessee daldalaa jira jechuun himateera. Daandiin qilleensaa Itoophiyaa bineensota hedduu biyyoota lixa Afrikaa keessaa fe'uun bu'aa daldalaa guddaa argateera kan jedhu World Animal Protection, akkaataan bineensonni kunneen itti qabaman sukkanneessaa ta'uusaan alatti karaa bineensota kanaa weerarri vaayirasii tatamsa'uu danda'a jedheera. Akka qorannoo kanaatti, yeroo baay'ee bineensonni daandii qilleensaa Itoophiyaan fe'aman keessaa kanneen akka lootuu, qocaa, boofaa fi giinxiin isaan adda durummaan eeramanidha. Bineensotni fe'aman hedduun isaanii kan sanyiin isaanii baduurra ga'e, odeeffannoon waa'ee isaanii baay'inaan kan walitti hin qabamnee fi kan lakkoofsi isaanii daran hir'achaa jiranidha jedha. Akka qorannichi ibsetti, biyyoota daandiin qilleensaa Itoophiyaa bineensota kunneen itti fe'e keessaa Jaappaan, Kooriyaa Kibbaa, Taayilaand, Hong Kong, Omaan, Maleeshiyaa, Jarman, Itaalii fi UK ni argamu. Akkaataan Daandiin Qilleensaa Itoophiyaa bineensota ittiin daddabarsaa jiru seera daddabarsa bineensotaa lubbuun jiranii kan Jaarmiyaa Geejjiba Qilleensaa Idil Addunyaa jalatti tumamee jiru kan cabse ta'uunsaa na yaaddeessa jechuun dhaabbanni kun qorannoosaa keessatti ibseera. Daandiin Qilleensaa Itoophiyaa gabaasa kana irratti ibsa baaseen, akka miseensa geejjiba qilleensarraa idil addunyaatti bineensota lubbuun jiran kan imalchiisu gama itti gaafatamummaa qabuu fi seera eeggateen jechuun seeraan ala bineensota geejjibsiise jechuun himata irratti dhiyaate kuffiseera. Gidduun oduu gaggabaabseen isinitti hima. Artisti gameessi Alamaayyoo Isheetee dhukkubbii onneen isaan mudateen Fulbaana 2 bara 2021 du'aan boqotaniiru. Artist Alamaayyoon hojiiwwan muuziqaa kanneen barri irra hin dabarreen namoota hedduu biratti kabaja olaanaa argatanii yoo ta'u, haalli uffannaa fi rifeensa isaanii ittiin sirreeffatanis wantoota dargaggoota bara kanaatiin ittiin jaalataman keessaa tokko ture. Humni waraanaa Naayijeeriyaa loltootni Booko Haaram miseensotnii fi ajajootni isaanii 6,000 tahan torbanoota darban keessa mootummaatti harka kennachuu hime. Kaameeruun keessattis loltootni Booko Haaram harka kennachuu kan himame yoo ta'u, sababni haleellaa kaaba Naayijeeriyaatti gaggeeffame cimuu akka ta'e himama. Hoogganaan Booko Haaram Abubakar Sheeku ji'a Caamsaa keessa ajjeefamuunis sababa biraatii jedhame. Summiin bakka qonna albuudaa daayamandii Angoolaatii bahe namoota 12 ajjeesuun namoota 4,500 ammoo dhukkubaaf saaxilu ministeerri biyya ollaa jirtu Dimokiraatik Rippaabilik Koongoo himan. Summiin kun galtee laga Koongoo faaluun bishaanicha dhiiga fakkeessee qurxummii baay'ee ajjeese. Namootni miidhaman kunneen qurxummii nyaachuutiin akka ta'es himameera. Mormitootni Taaliban kumaatamaan naannoo bulchiinsa Paanshir keessaa ammayyuu waraanatti jiru. Taaliban jalatti buluu kan hin barbaanne humnootni kun Kaabul irraa fageenya kiiloomeetira 48 irratti naannoo argamtu Paanshir harka Taalibaanitti hin kennine. Pirezidaantiin duraanii Afgaanistaan Hamid Karzaayi loltootni kunneen meeshaa lafa kaa'uun karaa nagaa Taaliban waliin akka mari'achuu qaban dhaamaniiru. Qabiyyee keenya itti aanuutiin, seenaa Itoophiyaa keessatti yeroo jalqabaatiif walli teekawaandoodhaan Olompikii irratti kan hirmaate Salamoon Tufaa biyyi tiyyaa haadha buddeenaa natti taate jechuun komate. Atileetiin kun Olompikii Tookiyoo irratti walli teekawaandoodhaan hirmaachuun marsaa duraa injifatus marsaa itti aanuun injifatamee ture. Ta'us kun seenaa Itoophiyaa keessatti sadarkaa kana gahuun nama jalqabaati. Koreen Olompikii Itoophiyaa Kibxata darbe Finfinnee Hoteela Sharaatanitti sagantaa badhaasaa fi galateeffannaa garee Itoophiyaa Olompikii Tookiyoo 2020 irratti hirmaataniif qopheessee ture. Achirratti ture komiisaa kan inni dhageessise. Deeggarsa shaggaa naan goone Olompikii kanaaf qophii irratti jechuudha. Wal dorgommii naan kennine, training mucaa tokko wajjin qofa hojjechaa ture ji'a 6 guutuu, Olompikii hoteelii erga nu galche jechuudha. Innaa ji'a 9 guutuu namni tokko ufee Olompikii har'allee mootummaallee namni tokko ufee nuun gaafanne, beektaa. Innaa amma sun hundi darbee Olompikii ani 2020 irratti maattaaraa isaan darbee gara Olompikii irratti wal dorgommii irra tanatu galee bakkee sanitti biyyaaf je'ee waggaa kana waggaa 8 guutuu keessa ture, barumsa itti dhiisee, biyyoonni biraallee na barbaadanii hin barbaadu je'ee akka like akka nationality si kennanii keenyan wal dorgommii maaxxaaraa san keenyaan gali naan je'anii, Eurooppiyaan illee biyyoonni lamaan takka hin jirani akkasii na gaafatanii, sanii hunda hin barbaadu je'ee ani wanta baay'ee kafaltii itti kaffale as ga'ee, garuu achirratti illee wal dorgommii irratti illee Tookiyoo qophii qopheessite, Tookiyoo miti, biyyattiin akka warri rank irratti Olompikii san irratti ranking arfaffaa mucaa jiru san wajjin wal dorgommiin kiyya kan ture, wal dorgommiin tokkoffaa asii sirriitti hojjedheen deeme isarratti jechuudha. Wannan qabu homaa nan deeggare, wal dorgommiin hin arganne. Training camp tokkoon deemee Jarman ji'a tokkoof, isallee karaa waamee kan isa naaf ittisisanii, wal dorgommii lammaffaa irratti tokkoffaa irratti sirriitti wannan taphadheef jilballee natti ka'ee ture. Akkasitti oduma na hukkubu wanna biyyaa akka biyyattitti anatu bakka san bu'e. Kanaafuu ani wal dorgommii kana akka ta'e ta'eetu yoon danda'e medaaliyaa nan gala jedhee yaadeetiin wanna san hunda kaffaleenna. Akkasitti oduma na hukkubu wal dorgommii lammaffaa darbuu hin dandeenye, garuu sadaffaa irratti lukni kiyyallee wanna baay'ee miidhaa qabaa ture. Wal dorgommii sadaffaa irratti harki kiyya cabee akkasitti dhiigni odoo gan ammoo hin taphadhu jedhee fixuu nan danda'a, garuu wal dorgommii kana nan fixa jedhee wal dorgommii sana akkas ta'ee zuurii 3 guutuu oduma dhiigni kiyya ganda lafeetu cabee ba'eenna doktoriin achumatti gara keessaa naa galchanii akkas ta'een wal dorgommii sana fixeenna. Isaan garuu wanna kana hunda odoo beekanuu har'a Olompik Komitee biyya bakka bu'eeti qophii kana qopheesse galatallee naan goone. Maqaa kiyya yaamanii yeroo jalqabaaf jedhanii waa takka naan goone. Affeeraa san irratti na affeeran deeme, garuu maqaa kiyya odoo yaamin Olompikii yeroo jalqabaaf hin darbe. Ijoollee baay'eetu na duuba jira. Akka ispoortii kanaatti nama baay'eetu follow na go'a, beektaa. Har'a Olompikii darbame jedhanii isaan gammadanii, boru isaanillee moraali'aan gara achii nan dhufa jedhanii ijoollee yaaddu hundi akka kiyyaatti moraaliin isaanii caba. Anatu moraalii kiyya na cabsanii ani natti agahame, wanna natti agahame social media irratti barreesse. Pireezidaantii itti aanaan Koree Olompikii Itoophiyaa Obbo Minilik Habtuu BBCtti akka himanitti, sagantaa kanarratti atileetota tokkoffaadha hanga sadaffaa bahanii malee kanneen arfaffaa bahanillee maqaan hin dhahamne jedhan. Salamoon addatti kan miidhame hin qabu jechuun deebisan. የሁሉም እኮ ስም አልተጠራም። እዛ ላይ የተጠራው ከአንድ እስከ ሶስተኛ የወጡ ብቻ ነው። አራተኛ የወጡት Maqaa nama hundaa miti kan waamame. Maqaa namoota tokko haga sadii bahaniiti kan waamame. Afraffaa ka bahanillee hin waamamne. Biyyattiin dorgommii teekwaandoon kan jalqabaa ta'uu himamaa ture. Namoota kaan caalaayyuu addatti kan qabamaa ture Salamoon ta'uun beeka. Tarii waan inni eege guddaa ta'uu danda'a mucaan kun. Dhugaadhas, biyyattiin yeroo jalqabaaf waan hirmaatteef gama maallaqaanis ji'atti birrii 50,000 ji'oota 8f kaffalamaafii ture. Isa qofa osoo hin taane kun hunduma isaaniifidha. Nama biraaf osoo godhame tahee waan biraa fakkaata ture. Warri maqaan keessan hin waamamne karaa biroo keessummeeffamtu jenne. Sadarkaan bahe torbaffaadha. Garuu biyyaaf kan jalqabaa waan ta'eef wanti addaa osoo godhameefis anaaf rakkoo hin qabu. Hamma kana kan komii kaasu miti. Garuu namoota kaan irraa adda tahee kan godhamuuf hin jiru. ለእኔ አግባብ ነው ብዬ ላይ Kan xumuraatiin, Yuunivarsiitiin Booranaa yeroo jalqabaaf barattoota 200 simachuun hojii baruuf barsiisuu eegale. Pireezidaantiin yuunivarsiitichaa Dooktar Bokkuu Xachee Diidaa Yuunivarsiitiin Booranaa hojii baruu fi barsiisuu cinatti sirna Gadaa gidduu galeessa godhachuun qorannoo akka gaggeessu himan. Uummata godinichaafis carraa hojii baay'ee akka uumeeru himaniiru. Barattooti halee fardatti yaamne duraan akka beeksifnetti immoo guyyaa dheengaddaati jalqabanii barattooti seenuu jiranii. Gara guyyaa dheengaddaatti nu barataa 74 seene, hagammaallee dhufuu jiranii, barataan 100 ol, 200 olii seenii jecha. Bara kana barataa 698, 600 guutuu danda'a. Barataa haganaa gubbaa ramadamee amma dhufuu jira, galmaa'uu jira. Kana malee immoo warra guyyaa hojiin hin jirre lamaan, Sanbata xiqqaaf Sanbata guddaa baratanitti, namni gara 1000 olii galmaa'eeti nama haga barnootii jalqabu eegachuu jira jechuudha. Yuunivarsiitiin kun naannoo Booranaatti banamuunsa hawaasa naannichaatiif faayidaa addaa akkamii kennuu danda'a jettu? Fakkeenyaaf, namni asiin dura qormaata fudhatee yuunivarsiitii sagantaa idileetiin yookaan regular program jennuun seenuu danda'u, prograama akka Sanbata lamaanii fa'aa galmaa'ee barachuu danda'a. Tun faayidaa tokko. Namni durii fagoo dhaqee barachuu hin dandeenye asitti sagantaa kam sitti hirmaachuu danda'a. Kaan immoo faayidaan dhibiin yuunivarsiitiin yoo dhufte egaa carraa hojii hedduu qabattee dhufti. Kanaaf amma nam hedduutti hojii argatee hojjechuu jira. Boorana sirna Gadaatiin beekama. Mee yuunivarsiitiin kun addatti maal hojjeta sirna Gadaa kanarratti? Yuunivarsiitiin teennaa waan isiin beekamu malteen gugurdaa akka daayyaa qabattee sochootuun keessa tokko waan aadaa kana, waan Gadaa kana, Gadaaf aadaa gargar baasuu hin danda'an, waan eenyummaa. Dhaadannoon teennaa beektaa, uftaanee barannee, uftaanee qorannoo hojjannee, uftaanee tajaajila uummataa hojjannee. Akkas jechuun uf ta'u jechuun aadaa ofii, duudhaa ofii, eenyummaa ofii, safuu ofii, ceera fokkoo ofii, waan akkasii atoo gadi hin dhiisin sunirri hundee tolfannee, sunirri dhaabbannee guddannee barnootaan fagaanne jijjiiramne jechuu. Tanaaf suni handhurujii teennaa. Kanaafuu fuuldura yoo Waaqi jedhama inistituutii tokko dhaabna jiru. Inistituutiin tun waan aadaatiif, waan Gadaa, waan damee adda addaa of keessaa qaba. Inistituutiin dhaabne qorannoo adda addaa karaa suniin hin deemsifna. Waan sirni dimokiraasii haa Gadaa achi keessatti hin qoran, waan aadaa hin qoran, waan hedduu akka wal dhabbiin karaa aadaatiin sabii Oromoo hiikatu fur kan cufaa yoo Waaqa jedhin qoran jecha hin barsiifne jecha. Tanaa fi handhurti hojii teennaatu waan Gadaa kaa'amna gaafatti kan ta'a.